ida'amu yechu ida'amu gafa jedamu biyetti kana kesatti akkanagalutti sabaf sablammi gara saddeettama oltujir sabaf sablammi saddeettamni kun ida'ametu is equal to mboda itopuman no fechu akkasan jedanit akkan hubaddeettan kuni gafa ta'u oromon shan tama ta'e sabni biramo shan ta'u qaba jechu mitechu namni kamu walqitan gafa ida'am wantin arge ulaga ida'amu sana wangutunatin fakkan ethiopia represent kan godu biyetti kana keset sabaf sablammi biyetti kana kes jiru hundi ethiopia represent god bakka kun injirret bakka kana ni namannetti akkuma sirna darbe sana agarte ethiopia kan bakka bu ada sena afan sabakut sabatokoti namni je yadu yojirate qabsichi ammasi intumuramne chuda gara funduratille akakun sirraw sabaf sablemi biyetti kana kesajiran hundarra ega mechu kanaf gafa ida amnu akata ida amnu beku qabna ibashani fshanin miti kana ida amnu qabu tokko ida utokoda kan ta'u qabu kanaf kanattina manne fanani debe ega I hope qamonni haro mankuni gochi acalun gode kan ilal chacalun qabu kun dippun ma da kananin jenne abdi gutun qaba malif jennan jennonani kale safudde qamota hinaromne no kanimmo wagala masadin dura tare yokan nahi sisu ta udanda yokan tapella dippun ma kana yokan isinu himbektu maqa gudda natti kennamu danda ature kanaf kana godera qamonni kana ilalan akkasirrin tani hubatani wanni kun akkasirra demu dirqamnis kansaniti notisimmo wan ferin tani kana ferimiti jenne otorran darbin ifan ifatti ittihima wal sirresa akkata kanan ida amne demu qamna jedeti wamiche mumicha ministera ዶክተር አብይ አህመድ ራ ጣላያኔ ከራ አዳፍ ቱሪዝሚ እቲን ፌደራላቲን ንትፈካታ ከራ ሳቲን ሲ ኤርገሜራ ጀደመ ቢልቢላ ንትመመ ወልገይና ከቡሩ ገነማ ከሳ ሳቲ ለማጋፈተው አካር አገረ ገልገላ ሳቲ ኩደተኮ ዋና ከሲረቲ ከነ ኩደን ኩደተኮ ረቲ ንትቢልቢለመ አካታ ንትቢልቢለመ ሰነስ ቢልቢለ ሰነስ ከሸከ ዋናን ጅሩፊ akata kanani si wa michi ta undandau kajedu gatina manefi alaicha ife fudachun dandau njedeni sanaboda namutin ani amanu dandau natte bilbilani jennani akawamichi duganjiru tibarechu kanafi yod ugati wa michi jirate inuma yu talayanu nambar bachi su kanjedu amanta gatin kabufi namota kanis kunname boru ganama saati la marat saaje dametti achi targamuf dirqam enani kulkulle suda fiado artistin oromo gutu matakawa mamettan qobaqaba enan de mugaru antin arge wan addabirate wantin arge mali artisto ta oromo kesa namota qoballa kamani akagutu biyati artistonni afan biratini hojjetan teatrista udanda ka fakki bocu kan drama hojjetu kan sirbu kan qindesu kan instrumenti tabatu wa marre argamera akoromo tokko toromo ke samo artistota ulagale kana gutan wani nagarefi artistota qaqqalin na cala qabso oromo ke satti wan jajjaba hojjetan bakka nargamnetti argamun qabu gatin jede yadef walgaisa na ton seninan ofirra garagalechu akanatti fakkatutti mumichi ministera dogogora qaba jede yadu malif jennani kan inni gochu danda use adaf tourism yitti talaya barresuda adaf tourism kanatu gay artisto ta kana walitti qabu kan qabu echu dogogore kan jiru adaf tourism federal arati natti fakkata artistota oromo kessatti nama afurmiti kanjirrumti bayeda
tarii adaaf tuuriizimiin federaalaa hin beeku taanaan adaaf tuuriizimiin federaalaa adaaf tuuriizimii oromiyaatti gad ergee xalayaa xalayaa sanaan adaaf tuuriizimiin oromiyaa ammoo akkaataa kamiin artistoota isaa akka waame walgahii kanarratti akka hirmaachuu danda'an gochuun danda'a ture. Kanaaf akka kiyyaatti eddasii feesbuukii irratti waan deemu kana namni argenatti bilbilaa ture biyya alaatis biyya keessaatis dogoggorri muummicha ministeeraa biraa miti pilaas ani akkani masaraa mootummaa hin seenne nam qaamni na dhorke hin jiru inumaayyuu kanaan aaree deemuu koo namoonni beekan bilbilanii piliiskoottu namoonni naan jedhan jiru anamilee kiyyaaf wanta hin amanne tokkoon godhu waan ta'eefi kanaaf deebi'e dogoggorri kan jiru dhugaa haasa'uudhaaf faayidaa ishiin kanaan dura dhabdirraa kaanee yoo haasofne Itoophiyaan humtuu sabaaf sablammii biyyattii kana ija walqixxummaadhaan laaluu dadhabuu isheetiin Itoophiyaan biyya Itoophiyummaan lammummaadha ayidantiitii miti zeeginnati isa jedhan sana jechuudha yookaan sitizinshiippi isa jedhan sana akka kiyyaatti sirna darbirraa kaasee yoo laalle olaantummaan saba tokko sirna tokko keessatti mul'ata taanaan biyyattiinis goola'amuun ala nagaaf tasgabbii carraan ittiin argattu hin turres hin turtus. Kanaaf natti fakkaata isaanis ida'amuun dirqama kan jedhan ida'amuun akkanaa galatti tolumaa galatti walqixxaannee waliin taanee walqabannee waan jedhan fakkaata Itoophiyaa keessatti sabaaf sablammiin guutuun isaanii bifa walqixxummaadhaan. Belu ati na maaliif akkas goote ati caaltee argamuu barbaadde jedhee qaama gaafatu ati dhiphoodha jechuu otoo hin ta'in maalirraa ka'e kana jedhe jedhanii ergan sirreessinetti miirri ani kalee sanatti dhaga'ame kun yoomiyyuu namatti dhaga'amuun isaan oolu. Kanaafis immoo wareegamni qaqqaaliin kakkaffalamaa dhufe. Kanaafis abbootii keenyarraa kaasee amma daa'ima waggaa saddeetii dhagaa darbatee fagaachuu hin dandeenye fageessuu hin dandeenye aga ulfa waggaa ji'a torba garasaa isaaniitti wareegamtu aarsaa amma kana kan kaffalchiise saba kana kanuma waa biraa miti. Kanaaf ispeeshaalii jenereeshiniin ani keessa jiru akkaataa inni guddate maal keessa akka guddate sirna akkamii keessa akka guddate ilaalcha akkamii keessa akka inni guddate hubatanii jenereeshinii kana sensitive.